sabab ayeh nama ti tolu dah, kanat tane gafi ani singgafat lo jurayot eh kitab boleh ni, yero jal kawaf matan sitan kitaba ayeh gailatin kawal kawatu tau sa, ikanu bakinya lupa malamu duka kakupi sini, kami tak kaya galame, halak kami ni galame, halak kami ni le akajuru, bayi esanu ibsitan irto, amma mo gabab binan fakinya namni kitab akan arga cuwar baru, ia sakar gatu bayi nan, ia tetek arga mu, tari sembra jeracu dan daa, yokan mo warini batan sakana rafu dan ni rafu jeracu dan dau, isang kana kana nama fakka ifa tau yokan mo kitab boleh kuni akan ni arga ti kitab boleh shanan nabra ga angkana yokan mo shananan beku kana kana cahalas kanim beku bayi njera garu amma studio kenya kanjero kitab itu kitab boleh kan syanan itu kitab boleh kan syanan itu kitab dandi kul kulotati senama nama menteri kristiana akta terkata dunia ti galme je cota yokanmu kitab kul kulu kan taufi dersana mikaeli yokanmu kitab kan anna faru david kisa isang kuni syanan ini nubrat kan arga mani yokanmu kitab asetti arga jurukana kan kawan ne jurukana da isang kanan kanatis ane kan jurukanmu akka kitab kul syanan itu ol kan dae Mertan si kisah nak kitab kurashani ulta ini baik na. Isahan kuni hundum tisani mertan sonni thokwam kurashani jiran kuni. Esati argamu bayi ina. Yukanmu namni overbad es arga curanda. Yukanmu warin ordofto thamanna tuwi taan video kana jalatani like share gunani. Lalu thabran yoga an. Nun wan nu fayya duda. Arsa sin kafal tani nas genyera. Arsa ni sin kafal tani asin nugiyasanmu thajajil lefano romoka babalatu. Gae olana kashora olana thabatera. Toko kitab ni kuna isakar gamu isatte kar gamu fi isakar gan kitaba lakosa toko aga kurashani jerangkana toko lama tane mo fakinya fi roba i wanti toko kani wanti afan orang fatin lalabamu afan orang fatin wanti farfatamu kara afan amar fatin orang fati gafahi kaman namun ni bayi ni akawani jechoni waldarbo yokane mo akawan jechoni afan amar fafi afan orang fa gara-garumma kabut tikam fuda tambah iya tujur. Lalu takkan afdam sama al kabdu. Yokan mo farfanan afan amari farras jijirame afan orang mifatinis kan farfatame. Yokan mo kan lalabame. Yokan kitabun kitabulin afan amari farra. Gara orang mifatih kamu kuni. Gara-garumma kaba. Gara-garumma sang kawanu malin. Yokan mo tak kuman sani malin ni sang kana gawab binan kan timtan. Tole galatuma. Jadi kabarat kitabun ni kuni satu tergamu. Namni warbari satu tergata jerufi. Toko farati karaku sergetu dan kitabu thamma jika senis kitaba angkopeses kitaba kalletet dadat namun ni bersusun ni logo ni beron leko peser istana namun tawar badan ni fadresi wacu nanti akka abbatan toko fa walda kulkulota tergama kitabu ta amma jenne kisa gara kurashani jenne hasun kisa ti nanu kurani kantan kamatan si walda kulkulota wanti fitchula nanu kurani kantan Kalau kita kulit awam intensif, suki one infinite raya. Kami juga dengar anarat kalau titi rapsu. Awan kau suki one walda kulit hati bayi naik nargama. Sana tani kanjurmu walda duka bosa ti sakuma karga macam. Walda duka bosa aku mau bikamu. Iram makanet walda afan romo tin. Tajaji la walda kinna jo. Gutuma romia kisat. Gutuma biyet kisat. Tajaji la gudda afan romo tin kinna kanjuru antif. Kita bosa amma jenis. Wajar tu nufisa, kemat tersebut, kan kopi ses, kerana buat anda tu kan dulu, suhu kisat, kerana mesin suka, kerana wifture, kerana anali, demi wajda dua kebutuhan anin, kita amni baca kami tu nargama, kan aku kalat tisana ni argama itu lah. Dua belas tahun mu, kan aku ada studio ni, digital studio manas, kaum argamu kita baca naf, baca tu kota ulinne, aman nuantif, kerana kisanis, hawas ni. Kami berbalu senin wajin juga berkunjung kerana kesini warga ni fokus ni dan tu fokus dat halam walintani halam kesini asyik sekarang kecudan dan kami yang mencakar berarti sarga cudan tu jadi sana mana karena aku kan apa kata bahasa ini kita buat akan sarga cudan dan sana rakan darbi ada resi kini ni senam ni bil bil anis mal anis kami soal agar kami warga ni fokus ni dan dah mana kata sana darbi kan juru kita buat ni kun Hali itu kau pahami ke? Karena kesat mungkin nuan ni ada jiran kesumat tuju.
afan durar ko pa jiru kismat afan amara rasti afan geiz rasti afan berar afan berat yerohi kamu jijira wudanda kitab muasasa ne jijira kan awudanda kan jira namon to ko to kwasun didani kana wajju wal kabati yel kabarati sina ma kitaba hi ku rattiyu kitabota se kitabota mana manta ko fatun tin kitabatu ma kimbiru kambiye la fas kan timbaran nu satu karindu bisnu namon hayo ne dadda scientisto ne dalle kan ko pesani so to afan greekira ibraisti tai kamu afan ibraistira geezi tai kamu kan afan brat tai kamu afan marat tai kamu afan romot tai kamu afan brat siga fai kamu jechi achrajrusun yokan kalletti dal jechan bakawe hi kama yokan mo jechi sana dabeto erga kitam himnisun qaf kenyab ipsato ko yero ka samu erganiqabu qabate bodanda erganiqabu kan jechu ma jechu da kalletti dan jechan kawo yero tedabamu erga sa qofa qabate bodanda yero jechan jechi sana bakabu su bodandis jechan bakabu su yo jechan bakabu su ndendenye garu kitaba sana ya serum tika kitaba rat kanibsus kana wotif jitcha sana hote sira kaudaf fani amara ra hote afana romot rohiktu jitcha sana mbaka ka wod abde irga sa ke sachu fakkenya mo afana romot in kitaba ko bai afana amara rohiktu afana romotif afana amara ke sachu odbe o kan afana ingle farati gara afana romot yo jitchi debe o kan afan ibrahist ra gara giri kit rohiktu abaj jitcha wodabe irga sa sana dakandir fakkenyaf yo chakas to ko ka fakkenya to ko kasni kun kitaba kadanna farsa dawitida afana maratinis afan gizitinisi mazmura dawit jedam hasrat tigarunuti tarihayoni yaderat kenu dendo kunamma kitabuma afana marif afan gizitin mazmura dawit jedam mazmura dawitechun farsa dawitida kallatida numa kisu farsa dawit jedam yer notice farsa dawit jenne ken garu farsa dawit jenne ko fankin kitaba kadanna farsa dawit jenne tuke farun dawit akko moli galatte kitaba kadanna ti wantef tokko sana lamma famo farsa dawit rojennu farfanna dawit namni jiramu qoppi sifakkate kemullanni farfanna hara namni dawit jiramu qoppi sifakkate kan mullanni kitaba kadanna kan jiru ti dawal afara warfa durmasa barami rakkana hamma dalon namni kenya be barutti boda jijjiru danda daronni ko akuma sana farsa dawit ko kawan bran bakabu sudan sirit yeche sana kemadar bakabu sundanda amma abgaru abalutu farfanna qopese wanmo walalok faru akam fakkanif kitaba kadanna kan farsa dawit jinnitu kin kan kulkulich dawit qopese kitaba kadanna tausa neknechu da kitaba kulkulu rejra kitaba kulkulu rahajratu yumale afan amar fafi afan gizitin kitaba kadannat boqonna jelqaba satokko egale haga dibba shantamati qaba faranda farsu dawiti kanundumtu tokofa timbaratta wayamanta waywa qayyo waratta sanadaderbe garu kadanna sira kadaf kessa qaba sira kadaf kessa qaba ittin kada tamachu debalata angaru farsan dawis kun jelqamnisa kitaba ibraistin kan kopaya afan ibraisti kitabni kulkulu afan ibraisti tuwan kopaya afan ibraisti ra afan sirit wakan afan greekit dijira afan ibraisti greekit ra wakan sirir ramo afan arabat dijira afan sarramo dem sanmo gara gizit gara marat gara fan biye kenye keset jira ndaddat yikamir kitabni farsa dawit enni jelqabasun malal walalo dan malal rukutaj walalo bifa walalo tin kopay walalo majinnu tora jechidu malaman walargatachu eh ma sararni jelqabafin lemafa jechidu maruma sagelinsa walargat amma garu afana mara sorubisti farsa dawit afana gizi sorubisti afan ingilfa sorubisti afan romo sorubisti manarukutu malifi kitab abrarra fi buurisa sejelqaba kitabni jelqaba dalatu ni jelqaba kambira wanti hechu kanafu amman afan romo ti walalo ton kopese walalo an kopese timo afan amaratto ti ikte akkatan hi kesenet manarukuta sagali sanqabate inde garo hi kan sagar garta garo injijiram yegni sasun injijiram erdan injijiram qabiyennu kesa qabo injijiram sagalin jichi injijiram acho kanafu wa rakowana kasikisi qabachu danda sanarra kandarbe garu en kabaje kitabicha ulfina kitabicha irga kitabicha tasumayu injichiru kanaf namon kenyas kana kana
hubachuuf beekuun nurraa eegama yaada jedhuun dabarsuun barbaada. Asumaan waa tokko qofaa hojii kitaaba hojjechuu kana keessatti mudannoo nu mudatan gabaabsi waa tokko kaasee carrasuun barbaada. Kitaabota amma caqasaa ture keessaa kitaabni kun galmee jechoota kitaaba qulqulluu jedha. Afaan Amaaraatiin matsaaf qidduus mazgaba qaalaati jechuudha. Matsaaf qidduus mazgaba qaalaati yookaan galmee jechoota kitaaba qulqulluu jechuun jechoota gurguddoof bu'uura ta'an kitaaba qulqulluu keessaa fudhateetu kana jechuun kana jechuudha. Kanaan hiikatti kaan fakkeenyaaf Egzaabiyir seeruuti. Egzaabiyir maalati min maalati nau. Egzaabiyir maalati fasaari nau. Hulluun chaayi nau. Kaayili nau. Yesaraawi giitaa Egzaabiyir nau jira afaan Amaaraati. Afaan Oromootti akkuma kanaan Waaqayyo jechuun maal jechuudha. Ergamaa jechuun maal jechuudha. Addaam jechuun maal jechuudha. Heewaan jechuun maal jechuudha. Gooftaa jechuun maal jechuudha. Iyyesuus Kiristoos Maariyaam raajota qulqulloota bu'uura godhatee kan inni waamu isaan kana jechuun maal jechuudha kan jedhu kan ittiin qophaa'aa jiru. Afaan Ingiliziitiin jira, afaan Amaaraatiin jira, afaan Oromootiin immoo akkaataa kanatti qophaa'eetu jira. Garuu dhaloonni amma jiru kun akka inni hubatuuf fuula duratti illee kanallee sirreessuuf qopheessuuf kan caalaatti akka inni qopheessu ergaan asumaaraan dabarsuu barbaadu. Afaan Amaaraatiin kitaabni qophaa'aa jiru alfaabeetii yookaan immoo walduraa booda qubee afaan Amaaraa eegeeti. Akka qubee afaan Amaaraatti jalqaba haa jedhama, taane le jedhama, taane hamarufaa jira, achumaro me jira, sai jedha akkatti itti dhufu. Jechi haa jedhu mataan isaayyuu haa huu hii haa hee he hoo jedhameetu. Afaan Oromootti akka kanatti jiru. A, ba, ca, da, e, fa, ga haa jenneetu itti dhufu. Alfaabeetiin afaan Oromoo fi qubee afaan Oromoo fi qubeen afaan Amaaraa garaagarummaa qabaachu. Afaan Amaaraatiin fakkeenyaaf habtaam jedhee haa jalqabarraati yeroo afaan Amaaraatiin qubee haarraa yeroo jalqabu habtaam jedhee yeroo taa'u kitaaba qulqulluutti ibsitti kennameedha. Nuti immoo habtaam yeroo jennu sooressa yookaan dureessa namiti. Sooressa kan dureessa yoo ta'u hiikta rakkina hin qabu hiikuu irratti. Garuu rakkoo maaliifidha? Wal duraa booda akkuma kitaaba afaan Amaaraatiin habtaam jedhu jecha jalqaba yeroo peejii jalqabaa bantu yookaan fuula jalqabaa yeroo bantu jecha habtaam jedhu jalqabarratti akka argamtu afaan Oromoo irratti jalqabarratti hin argamtu. Maalif alfaabeetii afaan Oromoo eegeeti amma danda'ametti jechuudha. Afaan alfaabeetii qubee wal duraa booda jecha qubeewwanii aati kaasee amma zaatti kan jiran sana eegeetudha kan kaa'amu qabu waan ta'eef jecha sana eegeemmaa ta'u inni jalqaba habtaam jedhu maaltiidha dureessa yookaan sooressa maa jennu mana daa yookaan mana isaa keessa galeera jechuudha. Kanaafuu amma namni afaan Amaaraa kitaaba jechaa jechuuta kitaaba qulqulluu yookaan immoo matsaaf qidduus mazgaba qaalaati amalfaa isaa dubbasee isa sana peejii jalqabaarra waan argateef kanas deebii jalqabaarra peejii jalqabaarra hin argadha hin danda'u. Ergaa isa sana qabee ta'e garuu habtaam jechuun maal jechuudha yoo jedhee afaan Oromootiin dureessa yookaan sooressa yoo jedhee sooressa isa jedhu sana barbaacha deemeeti. Fagoo deema jechuudha. Egzaabiyir isa jedhu afaan Amaaraatiin A keessaa argata. A, U, I, A. ee isa jedhu irratti jalqaba. Afaan Oromootiin immoo waaq wayyoo jedhameeti ta'e waa bira deemaa jechuudha. Gara xumuraa deemaa jechuudha. Gara xumuraa deemaa jechuudha. Kanaafuu kan ammaa eegnu inni jalqaba jiru gara xumuraa yookaan walakkaa inni dhumarraa yookaan walakkaa jiru immoo gara jalqabaa yookaan gara hunduu dhufuu dandeenya jechuudha. Kanaaf qabsoo faatina amma kanaatii qaba. Kitaaba hojjechuuf wanti guddaan nuti hubachuu qabnu kitaaba afaan tokkorraa afaan biraatti hiikuurraa kitaaba haaraa ofii kee qopheessuutu salphata. Maalif kana yeroo wanti tokkoffaa ergaa namni kitaaba sanarratti kaa'ame sana kaa'uun dirqama keeti. Eegdee wal duraa boodasaa ergasaa eegdee kaa'uun dirqama keeti. Kanaachitti waan biraa waan ta'uuf ergaa mataa kee dabarsuu hin qabdu. Hamma kitaaba hiiktutti ergaa mataa keetiin keessu. Sanuma akka jirutti keessa. Yoo ergaa mataa keetillee kaa'uu barbaadu futnootti jedhamu yookaan immoo jalatti miidhagina jalatti ibsa kennitaaf malee jecha mataa keetii kaa'uu hin sanammaa yeroo gootu garuu wal duraa boodasaa akka asirratti eegdu sanatti argachuu hin danda'u. Rakkina akkasii qabaachuu danda'a. Kanarra kan darbee garuu. Hiikkaansaa tokkodha. Hiikkaansaa, ergaansaa, fakkiiwwan achi keessaa afaan Amaaraa kitaaba galmee jechaa kitaaba qulqulluu keessa jiran Amaaraatiin yookaan afaan Ingiliziitiin jiran keessatti kan jiran fakkiiwwan isaanii, ergaawwan isaa hundumaa sana akka jirutti asirra kaa'uudhaaf hamma danda'ametti osoo hin otoos immoo ittiin dabalin haala kanaan kaa'uuf yaalameera jechuudha. Kana haa ta'uyyuu malee garuu akkaataa barbaadamu sanatti namni itti fayyadamu waan hamma kanatti itti fayyadameera jennee tilmaamuu hin dandeenyu.
ega ammaf hala kana yanaalle kulad wotte garu manni hawasni kenya youtube kana dawwatu kana lale carra dandamin bitestawu ergifatestawu fudatestawu ittifayedame ofisa tifayedemu tunte matif wallaf biyaf riyaf kakkapsi sokka dandawti erga ko dewarsu marbaade eshi galatoma egaga waqayoni kana calayyo bekum sasa itini fipse kana cala dalota afkara gari wora gari sena gari kesaniya kada wartan abdi gudda kamna igasinis jawada sinin janna ega ordoftota manna tv sagantan kun saganta afurawa karamanna digital studio tin hojjetame karamanna tv sinif darbuda akkasuma kana cala alle kitabolen arra asitti argitan kuni kana cala documentiwon documentaryon gara gara ta e yokanimo hala gara gara tin isimbras kanjur isimbras kaninjere hundum sayo kitabni bersisa kenya yokanimo abba kenya malaka salam lobo msganu agasa lakofto to aga kudashaniti jirankoni harraf kitaba shankantau matadurisani lalera kitaba kudankantau mo nuafu kan kopani yokanimo gawara ola nijiran isan kana simmo saganta itanuti kavanne halota gara gara tin yokanimo matadure wonsani kavanne kitabonu sinimala ke ipsanifi yesa kamadan maddisani malakata hundu masayyo isimbrangenya kanaf youtube manna tv subscribe gochudan video won yokanmo hoji won afura saganta won afura bernota wangela akasmas farfanna won hara sena kulkulota sena man amanti orthodoxi tawaido kante hundum tisayyo kara youtube kana yokanmo kara manna digital studio hojitame kara manna tv wonsilifiyato manna tv subscribe gochudan video won kanas yojalata like share gochudan akka namota hunda braga ufi barnon nikon kitabolen kun ille namota heddu bratti akka fudata makabu namni arge hundum ti namni dubise hundum ti akka jalato abdi gudda qabna wan argine isinitti himna kanafiyo video won kana yojalatan like share gochudan afira like share gochudan akka namo hunda brangesan yokanmo namni hundiyo akka fayedamu de garsa gari akka godan makawaki yotin isin yade chisna kanaf abba kenya loba malaka salam loba msganu agasa baye galate fanna makamanna digital studio tin maka ordofto tamanna ti ubitin gudai singalate fanna kana cala yummo kara gari akka noftatan abdi gudda qabna ega kitabole hara hujitama jirani sakka kara jiran timtani jirto ega kitabicha sana simmo notis hala gari tin engna kitabicha kana ga argannuti waqayyo isinini sinjabese sena gari akka hujitani fi dalotaf sena gari akka tatan dalotaf kara gari akka tatan abdi gudda qabna kana cala yu waqayyo sinajabese sininjanna jawada ega waqayyo ni kakase mujal kapsise saati kanan kanuge aga to muratti yokanmo saganta ke studio ke nyasnof chimse aga to muratta kanolin taw feda fe yemasanu fatao kanaf no yebisaati saganta ke to murre bana galanyatu aga to kuntan abbaf ilma barba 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 tabi amen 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 galatoma